Assalaamu alaikum. Allahu Akbar. Jettanii yoo jechuu jirraa bara. Asuma seenan kaasammoo. Kottaa isa Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Egaa abbaadhaaf kabajaadha waan ta'eef ragaa ba'eera. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Izzatu lillahi wa rasulihi wa lil mu'minin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Barakallahu fiikum. Yaada qabdu yoo jiraate inshallah yaada ishee irraa dhaggeeffadha. Xiqqoo akkas akka maayikii hojjetu barbaachisuuf baasittu barakallahu fiikum. Warri kaameeraa qabatanii jiraatan xiqqoo duubatti nu siqtanii akka ishee yaada ishee tasgabbiidhaan dubbattuuf jechuudha. Barakallahu fiikum. Waan yaada qabdu yoo qabaatte qabdee waan qabaanne rakkoo tokko hin jiru. Assalaamu alaikum. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Mashallah. Baay'ee gammadee jira. Baay'ee das na jedhee jira. Jechuun amma yan tasgabbuuf yeroon tasgabbaa'ee sirriitti hin dubbadha. Hundumti keessanuu baay'ee galata. Gammannee jirra. Mashallah. Mashallah. Rabbi rabbi gadi ishee adaabu rabbi ishee milkeessu. Egaa namni rabbi fi ergamaa rabbiidhaa morme booda harka kennuu isaan oolu. Isinii galee hedduu namaadha kana taa'aa bee. Laga dimbaasin hadhisaa. Namni nuu silaa guutuu nu dhufe. Waan kana bana. Osoo asumatti jettanii yoo jechuu jirraa bara. Asuma seenan kaasammoo. Kottaa isa Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Egaa abbaadhaaf kabajaadha waan ta'eef musliimoonni amantaa namaa sin kabaju waan ta'eef waan namni amantaa isaatti amanu kabajaa tureedhuma keenya namoota itti fayyadaman assaayii waan fudhatanii nuti keenya kunuun keenya jirra abbaadhaaf kabajaadha jechuudha wanni amantaa namaatti hin goonu amantaa namaan salphifnu amantii akkuma keenya kabajnu namaallee kabajna kana irraa kun jennee baasnee gadi darbanna amantii keenya nu ajaja islaamummaan akkuma kan isaa kabajatu kan namaallee kabaju. ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله فيسبوا الله عدوا بغير علم. Osoo kan baasnee kan darbanneetiin jarri wallaaluma isaaniitiin kan darbattes dhiistes jara waan miidhuu qabu. Garuu hojiin jarri godhan waan jarri balleessan wallaaluma isaaniitiin kana caala waan taateef nu waan jarri ofiin dabalan kunoo Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Obboleettiin teenya Masiin mataa isiillee surprise gooteeti nullee walumaan surprise taanee jechuudha. Dhugumatti maasha Allah. Amantii Islaamaa Rabbiin abbaa fedheef kenna, abbaa fedhee dhoowwata. Asumarratti waan ajaa'iba isinii ta'uun isinii himuu barbaada. Namni amantii Islaamaa tana haala garagaraatiin dura dhaabbatee qeequu fi dura dhaabbatee dhagaa itti guuru irra baay'een isaa kallattiin garuma amantii muslimaa kana ni dhufaa jechuudha. Osoon dhufne hin hafu. Maaliif sababni isaa guddoon ni beektanii? Amma fakkeenya isumarraa yoon isiniif kaase duraan amantii muslimaa dura dhaabbachaa turtee, qeeqaa turtee, arrabsaa turte. Garuu ammoo sanuma keessa haa qeeyxuu haa arrabsituu malee waan baay'ee barattii beeki. Yoo jibbansaaf dubbachuu dhiiftellee waan baay'ee tokko barattii hubattii jechuudha yeroo namaa wajjin falmaa geggeessitu sanitti. Haaluma saniitu turtii keessa yeroo hubachaa barachaa deemte ofumaan jaalattee gara amantii muslimaa fudhachutti ceetaa jechuudha abbaa fedhees yoo taate. Kanaaf jennaani akkuma gara amantii kanaa Rabbiin si fidetti nama kheyrii irratti hojjetu si haa taasisu, galgala kee si haa bareechu siin jechuu barbaada. Kanumaan wal qabatee ammoo namni biraa gizee gara amantii muslimaa dhufe namoonni maaliif namaa gammadanii ka ja'uu fi namni wanni namaa gammaduu fi ilmi namaa kuni waan gaarii tokko irra baay'een namaa namni haasidummaa hin qabne namni sharrii hin qabne waan ofii barbaadu waan ofii jaalatu tokko nama ofiitiinillee obboleessa ofiitiifillee maatiifis namuma hundaanuu ni jaalataa jechuudha. Kanaaf nuti muslimoonni namni amantii biraa gara amantii keenyaa yeroo dhufe haala gaariidhaan wanni simannuuf kanaafi malee bu'aan nuti jalaa argannu hin jiru. Bu'aan nuti argannu yoo jiraate gammachuu obboleessi keenya yookaan obboleettiin teenya amantii kana qabachuudhaan jiruu isii akhiratti tolfattu san qofaa jechuudha. Salaamu alaikum. Assalaamu alaikum. Allahu Akbar. Jettanii yoo jechuu jirraa bara. Asuma seenan kaasammoo. Kottaa sammuu. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Egaa abbaadhaaf kabajaadha waan ta'eef ragaa ba'eera. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. العزة لله ورسوله وللمؤمنين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. بارك الله فيكم. Yaada qabdu yoo jiraate inshallah yaada ishee irraa dhaggeeffadha. Xiqqoo akkas akka maayikii hojjetu barbaachisuuf asitti بارك الله فيكم. Warri kaameeraa qabatanii jiraatan xiqqoo duubatti nu siqtanii akka ishee yaada ishee tasgabbiidhaan dubbattuuf jechuudha. بارك الله فيكم. Waan yaada qabdu yoo qabaatte qabdee waan qabaanne rakkoo tokko hin jiru. Assalaamu alaikum. السلام ورحمة الله وبركاته. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. ما شاء الله. Baay'ee gammadee jira. Baay'ee das na jedhee jira. Jechuun amma yan tasgabboofne yeroo tasgabbaa'ee sirriitti hin dubbadha. Hundumti keessanuu baay'ee galatoomaa. ما شاء الله. ما شاء الله. Rabbi rabbi gadi ishee dhaabu, rabbi ishee milkeessu. Egaa namni rabbi fi ergamaa rabbiidhaa morme booda akka kennuu isaan oolu. Isinii galee hedduu namaadha kana taa'aa dhaabee. Laga gadi hin baasin hadiisa. Namni nuu silaa guutuu nu dhufe. Waan kana bana. Osoo asumatti jettanii yoo jechuu jirraa bara. Asuma seenan kaasammoo. Kottaa sammuu. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Egaa abbaadhaaf kabajaadha waan ta'eef musliimoonni amantaa namaas hin kabaju waan ta'eef waan namni amantaa isaatti amanu kabajaa tureedhuma keenya namoota itti fayyadaman assaayii waan fudhatanii nuti keenya kunuun keenya jirra. Abbaadhaaf kabajaadha jechuudha. Wanni amantaa namaatti hin goonu, amantaa namaan salphifnu, amantii akkuma keenya kabajnu namaallee kabajna. Kana irraa kun jennee baasnee gadi darbanna. Amantii keenya nu ajaja. Islaamummaan akkuma kan isaa kabajatu kan namaallee kabaja. ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله فيسبوا الله عدوا بغير علم. Osoo kan baasnee gad darbanneeti jarri wallaaluma isaaniitiin kan darbattes dhiistes jara waan miidhuu qabu. Garuu hojiin jarri godhan waan jarri balleessan wallaaluma isaaniitiin kana caala waan taateef nu waan jarri ofiin dabalan kunoo.